جاء أمين أهل السماء وهو سيد الملائكة إلى هذه البقعة بالتحديد بك وكان تب السماوات كنرى قارك وهو جبريل له 600 جناح. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Galata isaatiin arganne waan cimaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Barakaa aqlii, barakaa qabeenyaa, barakaa ilma namaa, ta ardii, ta samii, ta addunyaa akiraa, halkan seenaa Nabi Muhammad Jibriil wajji addunyaan kun dukkanni irraa saaqame ture. Jabala Nuur jechuudhaan beekamaarra ifa alama ibsu jalqabe achirraa utuma bal'atu guyyumaan guyyarraa alhamdulillaahi amma guyyaa har'aa quraana siinuu ga'e Rabbiin ni'maa isaarra namni ittuma mana maalummaa isaa barraan kan argatee jarraa.